Marka fune kam jirtan ka bajam to tadawa to romia media network ko darra ko be fanne ka bane dia ne ro darra ka ne sinit timwan usman bayuti obo jawar mahammad guyara do lesa de demi sagal bar kum lama di demama na murti federala dadda chali daratri wari boda dia tera akagarin abukato di majawar fa ordo fajiran ifsaniti obo jawar mahammad dadda chaguyara ka na ratti media le wala watan kan nen biyo ta alafi dum fatis akasenan in gabaf ne do wamun media le motuma kofti akasenan gochun kun odefanno madalawa hintani fi gamato ko kofa logu dabarsun sirri miti mirga odefanno haka umman nargachu qawus kansar buda wantef sera malessa jechun komi qabu mana murti chati ese jira jiran dabalatane se manna motumman isaratti ese mormun an yakkarra bilisa kun himanna siyasat wantef motumma yerofi humnas qisasu dise imma murti siyasatin furamu qabu da jechun dubacho hemanni gochi kun anafi namota siyasa biro dire siyasa ke sabasun filanno adem sisu kayya dem yota es biyusun nagar gatitanan an gama koti rako hin qabu sabab kanaf jecha humna polisa fi yero ke sens kisasu disati ananga filanno darbuti hida ke satrus murmi hin qabu jechun addecha kanarati jawar mahammad dubacho heman abukato isa olma mana murti guyara abukato ta hordofa turan ke sa tokko katan ogese sera obotuli bayisa bilbilan hala olma guyara ifsaniru ara bojwar mahammad sa saati boda saati saddeti olakatti mara murti sadar kajal kaba kan federala ramaddi lidata ti yatani turani abukato nisani namni torbas wajin yatani turani ero kana ke satti gama koratota policy tin gafin yati kana dura yero guya kulala manu kenna me kesatti ko jiwan dadda o jiwan babala kanne na kamana sakatau mesha sani mesha sababa je kusa sana ti manje tilmamu gari kulatota kulatorba oromia adadda ti bobas ne jira kanjelo fi o jiwan balla ho jenne jira garu gara kulura o je hedu ti no afi jira kota da gaun no afa mesha won manja kana tilmamu ti no afa wa koran no dadda wa jira motuma adadda ra e ga jira kana fi yo guyani dabalata guyan koran no dabalata kuda fura kan wa ya mo jira ni ga ma kora to ta tin mana moti ga ma tani jiru kan ma de bi kan nu tan senin obo jwar media dadda ta na wa ko ne lan che la ji tani ya de ka ban mana moti ti e tani ti bani in ni media ni dadda ta kala sene o do fa jiru media kan motuma ko fada media motuma ko fa no do fa mo ka bu media ni bi alas media do fa ada cecine ordo fu kaba yora de media bana kan tau te dari on de mafiyu bana tau kaba kan jeru kasani yo bana an tau te mo yo lor kama te mo on de ma lor kamu kaba male gare to koy yamani gare to kolor puni tera male sa kan jeran kan jeru kasani tu lono bojwal abu kator ne sit tidak balani asadati media ni kamu tu ma ko sigalun sani odu garto ke ko kan de sani ta madala wa hin tau gama maka mo tu ma ko kan de ate wan ma mo tu ma jeru hi wan ma ko ratun jera ko hal kan sanga basa jalan itu wali mada luan tevi riga si penata e media biya kesar dan biya alas tamu tu mas kan tu mas kata senani gaba san tu gaba male gocha ma gaba maju konser ini tu jenne nurse komi kabudi esne jera kolis ini memang tidak tikan ini nuti me aske seni gaba sukan dan dewu media sadi ko hal jalan ini tenis obier ni ibya ibc ko ha tala kanu kan na meja ni media warakan orkani dia bisa ni ujar cura dan media biya alas media umfas akta samu ramana murti yun sen ne kuda ni tuli kan orkani dubing kai to ko dubing jabang kan e cura nulle kun wal kituma media le kan sarbula darbe mo mirga ode fanno wala bata e arga cu ati cakam to ta tv hordo to ta mamla kenya bojwar ma amerika mi lo ante kontra tu ka bajne mana motiv ga sin ke to ko kala ti kanan to le tu la e jo mbran ega oji sano jenne rajani di sani bi gara fulura e ronda bala ta guyan kura fulu fa ken nan je no fa ken na wujara mi dia teratti abukaton ni mor mi fi fal mi adda di sani jiru e ron ken na me kun ga hala kana jalla ken na mo in kabu wa anti sano jetani fan wa an harani jiru isma kana dero jetani ra ira di bisa ni sa jiru timu magal mi bra na mota bra ratti khasan asitis de bisa ni khasa jiru kuni
maamila keenya bojowar mahammed in ilaalchi je ifa ifatti kana gode sana gode jedhani isarratti waansaan hojjetanii dhufan waan hin jirreef sirnaan yeroo isaanii kennametti dhimma ba'anii hojii isaanii hojjechaa hin jirani. Kanaafuu yeroon dabalataa kennama ofii hin qabu mirga wabii eegamu ofii qabaa kan jedhuu fi mormiiwwan ballaati ka'e kana booda obbo Jawaar imannaa fi qorannaa poolisiin deemsaa jiru kanarratti yaada hin qabaa jedhani mana murtii erga ayyamsifatanii booda yaada isaanii dhiyeessanii jiru. Innis gabaabaatti kan jedhu maalidha obbo Jawaar kan jedhan ani poolisii federaalaatiif kabaja guddaan qabaa, kana duras hojii ballaa wajjin hojjennee jirra, nageenya biyya kanaa buusuu, nageenya biyya kanaa tasgabbeessuu keessatti isaa wajjin ta'ee hojii ballaa fi hojii bu'aa qabeessa adda addaa hojjetteen jira. Kanaaf iyyuu isaaniif kabajaan qabaa. Garuu amma kan ta'aa jiru qorannaan deemaa jiru kun qorannaa yakkaa yookaan criminal investigation yoo ta'u ta'in qorannaa siyaasaa yookaan political trial yookaan political investigation kan deemaa jiru. Isa kana immoo giddu seentummaa qaama siyaasaan argaa jira. Kanaaf iyyuu kun dhaabbachuu qaba. Ani nama nagaadhaan hojjetu, nama nagaadhaan siyaasa biyya kanaa keessatti hirmaachuudhaaf biyya alaarraa dhufedha. Eegdota kiyyeessu yoo ta'e mootummaa amma kan jedhamaa jiru hidhattoota seeraan alaa hidhachiisee namoota ajjeesisiiseera, qabeenya saamsiiseera, qabeenya barbaadaa'eera kan jedhudha. Eegdonni kiyyaa kanneen mootummaan na ramadee waajjira mootummaa keessa hojjechaa kan turanii namoonni kun honorable discharge yookaan namoota kabajaadhaan geggeeffamanii fi qaama mootummaa wajjin teenyee namoonni kun nama qulqulluu nama naqa ta'uun isaanii itti amanamee akka eegumsaatti kan na ramadaman. Yeroo barbaachisettis ammoo waajjira muummicha ministeeraa otoo nafiin amanamummaa isaaniirraa kan ta'e meeshaa hidhatanii otoon sakatta'amiin achi keessa galanii hunda kan ba'anidha. Namoonni kun namoota amantaan guddaan irratti gatamu malee kashalaboota karaa irraa gurmaa'anii kan nama ajjeesan miti. Isa kana manni poolisiin akkatti dhiyeessuusaa baay'ee nagaddisiisaa kun adeemsi kun adeemsa siyaasaa malee adeemsa qorannaa yakkaa kan hin taane kun kan argisiisudha jedha. Furmaata jedhee kan inni dhumarratti kaases akka furmaataatti kan inni lafa kaa'ee yeroo hundumayyuu kan ta'u malu dhimma kana mana murtiitiin itti deemanii nagaaf tasgabbii biyya kana keessatti buusuun hin danda'amu. Dhimmi kun furamuu kan danda'u ta'anii dhimmi kun siyaasaa waan ta'eef murtii siyaasaa fi fala siyaasaati kan inni barbaadu. Kanammoo waliin teenyee yoo waliin dubbannee nagaa buusna. Dhimma siyaasaa ta'uusaa kan namatti argisiisu jedhee kan inni kaasee darbaan obbo Lidatuu Ayyaalee fi obbo Iskindir Naggaa qabanii hidhanii dhimmumaan ittiin shakkame kanaafi yakkaan ittiin shakkame kan wal fakkaatu namoota kana qorachaa jiraachuun isaanii siyaasaa hojjechuuf deeman kana dirree siyaasaa keessaa baasanii filannootti akka isaan hin hirmaanne filannoo hanqisuudha adeemsi deemamaa jiru kan jedhu kaasee inumaayyuu yoo dhimmi kun ana hidhuuti nagaaf tasgabbii dimookiraasii biyya kanaa kan fidu yoo ta'e yeroo abukaatotaa yeroo qoratoota poolisii balleessuurra anaan hanga filannoon darbutti mana hidhaa yoo na tursiisa anaan mormii hin qabu. Kun nagaaf tasgabbii biyya kanaa buusa taanaan hanga sanatti mana hidhaa yoo turuu nan danda'a. Akkasumaan yeroo namoota kana balleessuu fi qabeenya biyya kanaa dhimma kanatti qisaasuun barbaachisaa miti. Dhimmi kun dhimma siyaasaati malee dhimma seeraa miti kan jedhu gadi fageenyaa fi jabinaan kaasee erga jedhee booda abukaatonnis mormii yeroo beellamaa irratti jiru dabalanii erga kaasanii booda manni murtii galmeen qoradha jedhee dhaddachuma keessa akka turru gara daqiiqaa 40 dhaddacha erga addaan kuseen booda dhumarratti as deebi'ee ajaja kennee jira. Ajajni inni kenne maalinni miidiyaa ilaalchisee dhaddachi kun dhaddacha bilisaan geggeeffamu waan ta'eef miidiyaan ani dhorkameera jedhu yoo jiraate miidiyaan dhaddacha seenee hordofuu akka danda'u ajaja kennee jira. Gama biraatiin ammoo dubbiin obbo Jawaar godhan keessatti poolisiin illee deebii kennee ture. Kanaaf gara fuulduraa dubbiin akkasii mana bilisummaa mana murtii irratti dhiibbaa kan uumu yookaan immoo manni murtii walaba ta'ee akka hin dhaabanne dhiibbaa kan godhu waan ta'eef haasaa siyaasaa irraa of qusattanii dhimma yakkaaf yakkaa irratti qofa akka dhiyeessattan jedhee ajaja tokko kenneef. Gama biraatiin ammoo dhimmi qorannaan itti jiru kun waldataa fi bal'aa waan ta'eef yeroo dabalataa guyyaa 12 kennuun barbaachisaadha jechuudhaan gaafa 5/2012 yookaan 18/2020 saatii kaddeen beellamee dhaddachi kanumaatti mul'amee jira jechuudha.
Godin Arsim magala deratti hawasni nanicha warana motummaati midama jira choromiya media network temani bufanni polisi guttame namoni heddu mana barnota kesatti dama jira chos maddin kenya ebsaniru mama fantale jira to tagamasi dubbisun waq inde sekaba Godinam Arsim magala deratti hawasni nanicha warana motummaati rafama jira cho OMN temen ajjecha artista jalu hundesa hoddufun ajjecha iddo kan kesmeste magalan dera oyti amma warana motummaati Lik ifam tim hala mata kaisa cerga muda kan cerat tun dulu fiman ceratan magala dira ra dubbi finikan dubbatum aje cah calu ti wal kabatim urana mutum matin dira kufarra lubun nama hiddu dabriram fakainya fnam nikudan kanan ambekum urana mutum matin aje famiram namun ni madani se dura je cun dubbatam odi fano dira kaisa juru yero amma kanaku hali umman kena rako kaisa jira homi adjas umata tumadan umata kena dara rajirani Ayara diyani ji umata ke nama limata aboti kabenya kero biye ke saya sani kalati gara ala danda me ni tara gira sani am gara bosona di ki kero wan area ni gira ni gira kero nada wajir polisi gutut sani ra kake hagamana barumsa umman na chitti hirama gira da sani ra kake mani barumsa gutut wajir polisi gira tile umman ni gara rama gira tuman jodi bakka jirtan mati Jadi lihat kasih terapi itu tujuan. Nafsu ini kawanis, ani kawin dia beku. Jadi kasih jadi dia roba apa ni? Erga cari ni aje sampai boda, bermi sampai boda, si wal kawatnya namun aje beku namun kurang lubun tu berarti. Darbe jira ini tu, sebab kalau nak kaya, agam mari cuma nak jalan kajiran ni, ter agama dia sebab Noni motumam sivili fachun humna orana daho kuda sanim kerofi abbo ti kabenya saban ormo tahan manirat bura jurum. Baina namo ta ida manirra kankim yoro amma magala dira ke setim bufan ne polisi gutamim namo te dudare manabar nota ke setit akan jiran tahus madde kenya kun adde seram. Kerwan turban artis ta calun ware gamim oso segale mormi age sisan arasasa warana motumma Ethiopia ti rukuta manir dun. Gara magalam adamat tige famun wal anama akan jiran tahus jiratan magala dira himani jurum. Namun ni arka kalleyin orumumma kufa frasa sorana motumatin dahman hiddun Yeroamma hospitalo tadadda kaisatim gargar sarabanim rakka cha kajiranis jiratan magala dera radu bifnekun dubbatiram Tumraratim maddikenya kun ajje chafi ukamsan hanga feti wa ammatis Kero abdi kutachisu tasum akka hindan damnehimun Kapsun urumo hanga galma bilisumatim kan ittifufto tahus OMN timiram Anale godina ragelita eddu ke sette derga gonum nati ka motum mate ukam famani hira majira chu madden gabasani dule bikil tuda bo kin ashara magari sejerun kadin bisigna ummata burjaje sa ka jiranis himamera mamad murkama dabala tasakin de sera anale godina ragelita jiran ke sette derga go te heddu hum nati ka motum mate ukam sani hira jira chu madden kenna ibsani juro akka jirata nan ni cerra dubbe ne tokkonu fimetti derga gonni ba en rorro hum non motum ma iranga ha jiran de fa jecha magala gadir isani bahajiru hatu male woran motu mafi polisi nadda oromia walin tawran mati dargaggotatin ijollete san fida jechun dorsa jirachu jirata nan cerra dubble kan blblan o menniti agil ka sirai tudda ya godina regeta tu godio ta regel ka hunda ke tat ke tatto nano boke ana habro daro agu tithi boke ke tatti Tadi burbuddo sama dia, jadi mana burbuddo hanke heroin bergegota Naga jira syakiran idan tu wang kan hepe idan tu kala kala tuke aja dari jolia harga tu dan tu ini manggudo itergeri guyung tani hidung bak kata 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 ini jerti spesiali bakse manggudo itergang kuli mo nando ahro ana ahro ke itu kamu lapera garu jolden na hindi aja kata toko ane mo badani ti ada hamati jolia tar manansani magala kita badri jira jecara Karma wul kabate godina harar ge litati sawadula bikil tud abu yokin ashara magari sa jerun kadre bil tigina fi hawasa anu ta godini chagela targaman hunda kesati gara garu ma fi mormin gudon hawasa ra kadre muda chagera chus dabale dubatera. Bikil tud abu un umat ormoti harawa miti kanjeru maddi kun wanti hawasa dalan sa jeru erga ma gubar rafudatani ajanda umat aji jiru jecha wante tiadame dalaga ma jeru da jechun epsera. Eti dabaluni si humnon motum ma fi kadre bilsigina sochi isani hawasa gogom suf jadani yadando hachalu hunde saat jechun ganda kesa demu kun wan fulatama hinkam ne jechun dubbata walgeri ta amikan gubbati ashara magari ni kum lakini umata ke saat ke echar kalde ashara magari ni kum tak kumta maasri tuhata pokeita akala posa hara shakti
Muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad ni ashaaraa magariisa jedhamee ta'ee biqiltuu dhaabuun kun kan moggaafamee karoorfamee itti deemamaa jiru osoo ta'ee jiru. Amma barana garuu du'a Haacaaluu wal qabatee ta'uu yaadannoo Haacaaluu ashaaraa magariisa yaadannoo Haacaaluu dhaabna jettanii. Nuti kan jennu gaafa ashaaraa magariisa kana Dr. Abiy Ahmad karoorsu san duuti Haacaaluullee wajjin karoorfamee moo akkamitti karoorri ashaaraa magariisan qabame amma yaadannoo jedhamee garatti. Dhumarrattis mootummaan Itoophiyaa ajjechaa fi reebichi hidhaa fi doorsifni akkasumas raayyaan ittisa biyyaa mootummaa Itoophiyaa magaalota Oromiyaa keessaa baasuun hooggantoota Oromiyaa kan badii tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaa jiran hunda akka gad nuuf dhiisan jechuun dhaamsa qabus dabarfatee jira. Godina Wallagga lixaa magaalaa Naangootti hidhaa fi dararaan uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru hammaatee jira jedhan jiraattonni reebicha gara jabeenyaan uummata irratti raawwatamaa jiruun dargaggoonni danuu miidhaa qaamaatiin saaxilamaa akka jiran maddeen keenya Naangoorraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitti himaniiru. Na'imaa Mardhima kanarratti waan qindeessite qabdi. Wallagga lixaa magaalaa Naangoo keessatti waraanni mootummaa magaalattii keessa bobba'uun dargaggoota ukkaamsaa jira jiru jiraattota keessaa kanneen bilbilaan yaada isaanii OMN'f kennan. Warra dargaggoota abaa'oo fi kafaa'otaan hidhuu fi reebuun waanuma barameedha jira jiraattota keessaa kanneen OMN dubbise. Guyyaa har'aa magaalattii keessatti wanta hedduu nama rifachiisutu uumame kan jedhu namni kun dargaggoo Abrahaam Taaddasaa jedhamu sababa inni Oromoo ta'ee fi waanuma inni deeggaraa abaa'oo ta'eef badii takka malee iddoo hojii isaa irraa fuudhanii haala nama gaddisiisuun reebicha hamaa erga irratti raawwatanii booda gara waajjira poolisii Naangootti geessanii darbatan jiraataa naannicha irraa dubbifne. Maatiin dargaggoo kanaa mucaa isaanii ilaaluuf hoggaa waajjira poolisii dhaqan waraanni mootummaa laaluu isaan dhoorge yeroo ammaa dargaggoon humnoota mootummaatiin to'atame kun du'ee fi jiraatee isaa adda baafachuu hin dandeenye jiraataan yaada nuuf laate. Waraanni mootummaa namoota to'atame mana hidhaa keessa jiru wayita fedhetti gadi baasee ajjeesaa waan tureef maatiin ilmoo isaanii argurraa daangeffaman yaaddoodhaan raafamaa jiraachuus maddeen keenya ibsan. Godina Wallaggaa lixaa magaalaa Naangoorraati. Taatee narraa nu mudate taatee salphaasiiti. Dargaggoo Abrahaam Taaddasaa jedhamu sababa inni Oromoo ta'eef guyyaa irraa humnoonni nageenyaa mootummaa lafanni jiru bariidhaan dhaqanii fuudhanii reebicha hamaa irraan ga'anii ammayyuummoo waajjira poolisii godina Wallaggaa lixaa magaalaa Naangootti argamutti ol geessu isaaniidha. Akkanatti odeeffannoo nuyi qabnu mucaan kun jira ta'ee hin jiru ta'ee namni baddillee hin jiru maatiin dhaqanii dubbisuudhaaf illee humnoonni nageenyaa mootummaa isaanii ni aadaanii booddee deebisanii jiru jechuudha. Itti dabaluunis sababni dargaggoo kana irratti reebicha hamaan kun raawwatameef waanuma inni Oromoo ta'eef kan jedhu namni kun yeroo ammaa haalli magaalattiin keessa jirtu hedduu yaaddessaa akka ta'ee fi dargaggoonni hedduun haala suukanneessaan reebamanii mana hidhaatti naqamaa akka jiranis hime. Gama biraatiin yeroo dabre magaalattii keessatti qabeenyi uummataa qaamota mootummaatiin barbadaa'ee jiraachuunis gabaafamee jira. Ijoollee sabboontoo ta'an qabanii hidhuu, ajjeesuu, gaafsuu hamma lukkuun isaanii keessaa bahuttillee yeroo isaan reebanii namummaama isaanii illee saanga mulquutti ga'anii jiranii humnoonni nageenyaa mootummaa gochaa babbadaa akkasii gochaa jiru. Yeroo darbes illee manneen uummataa magaalicha keessaa mana afurii fi mana suuqii tokko akkasumas mana kiliinikii tokko gubuun isaanii illee magaalaa Mawwanjoo Ganaggeetti waan nama duraa dhokate miti kunis lafa ture jechaadha. Godina Gujii lixaa aanaa dugdaa daawwatti poolisoonni addaa Oromiyaa xibbana leenjifamuun bobbaafaman miidhaa jabaa uummata irraan gahaa akka jiran jiraattonni bilbilaan achirraa odeeffanne himan. Maqaa sakattaa jedhuun dargaggoota hawaasa keessatti hirmaannaa fi dhageettii qaban adamsanii hidhatti guuraa jiraachuu maddeen gabaasaniiru. Faayizaa Iliyaas. Aanota Godina Gujii lixaa hedduu keessatti humni addaa Oromiyaa garmalee nu dararaa jira jechuun hawaasni komii qabu ibsate. Labsii koronaa dahoo godhachuudhaan waraanni mootummaa namoota uummata keessatti dhageettii qaban mana hidhaatti guuraa jira. Godina Gujii lixaa aanaa dugda daawwaatti waraanni addaa Oromiyaa tibbana leenjifamuun bobbaafame namoota baadiyyaa irraa gara magaalaatti dhufan maqaa labsii koronaa cabsitan jedhuun kan reebban ta'uu maddeen OMN itti himan. Kana malees maqaa sakatta'insa jedhuun dargaggoota magaalattii keessatti dhageettii qabanii fi kanneen hawaasa keessatti hirmaannaa garaagaraa qaban hidhaatti jiran jaamadda keenya Gujii lixaa irraa bilbilaan OMN dubbisa.
Amma wanni jiru sani garmalai ummata tumara ni dargaggota mana keessatti itti seenaafa tumaa gadi yaa'a haala akkasiitti jira haalli garmalai amma ummata garmalai dararaarani maqaa koroonaa jedhuuni labsii yeroo muddamaa sababeeffatanii namoota hedduu hidhaniirani. Namoonni mana barnootaa keessatti hiramaniira aguma torbaanuma kana keessa garmalai wanti kun kajabaata amma torbaan kana keessa aanuma dugda daawwaa keessatti. Baay'inni namoota hidhamanii meeqani ta'u? Kobsaan wanti tilmaamaan beekamu jiru namoonni tilmaamaan garuu dhibbaa oli. Mee namoonni miidhaan irra geessuun baay'inni isaanii meeqani ta'u amma hoome yaaliin fayyaa taasifamaa fi jira yoo miidhaan jabaan irra ga'ee jiraate ta'e. Amma isaan waan qorannee illee qabnu namoota baay'inaallee amma namoota miidhaan irra ga'ee waan amma qorannee harkaa kan jiru namoonni hagan qaban wanti yeroo san uummatni gabaabumaa gara magaalaa dhufe akkasuma uummata uumaa quban qabnee tumanii uleen garmalee maanii tokko mucaa motorummaa irraa dhiittee buuchee mataa irra jettee shan ittiin nama motor saayikilii ofii oofate. Torban torbaniin dargaggoonni aanicha keessaa balleessaa tokkoon malatti hidhaman kan jiru maddi keenya kun. Keessumattuu guyyoota lamaan irra tarree kana poolisoonni addaa Oromiyaa dararaan uummata irraan gahan daran hammaatee jee aanicha keessatti maqaa shanee jiru namoota hedduunis kan reebaman ta'uu odeeffannoon garasii arganne ni mirkaneessa. Manneen hidhaa malee mana barnootaa keessattis namoonni kan hidhamaa jiran ta'uu fi haalli aanicha keessa jiru sodaachisaa ta'uutu himame. Ajjeeffamuu aartist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun Oromiyaa bakkoota hedduutti daldaltootaa fi abbootii qabeenyaa Oromoo adamsanii hidhuun itti fufee jira. Uffata aadaa fi faayaalee aadaa Oromoo hojjechuun kan beekaman haadha caahi yookiin harmee weellituu Gaaddisee Shamsaddanis tibbana humnoota mootummaatiin mana isaaniitti qabamu magaalaa Hararitti hidhamanii akka jiran maatiin isaanii OMN'tti himaniiru. Mohaammed Morkamaa dhimma kanarratti waan qindeessa qaba. Humni nageenya mootummaa Itoophiyaa daldaltoota Oromoo irratti tarkaanfii fudhachuun magaalota Oromiyaa keessaa funaanee hidhuun akkuma itti fufetti jira. Haaluma kanaan haadha weellistuu Gaaddisee Shamsaddiin kan taate haatichaa humnoota mootummaatiin ukkaafamtee hidhamuun maatiin bilbilaan OMN'tti himan. Waggoota dheeraadhaaf huccuu aadaa Oromoo hojjettee raabsuun kan beekamtu haatichaa yoo xiqqaate waggoota 17 oliifis wajjima kanarra akka turtedha maatiin kan dubbatan. Kana malees bulchiinsa magaalaa Harar irraa lafa duraan kosii irratti gatamaa ture fudhattee qulqulleessuun mana irratti ijaarattee kaafteeriyaa bobboca aadaatiin faayame banuun hojjetaa kan turte yoo ta'u bulchiinsa magaalaa irraallee badhaafamtee jiraachuun dubbatu. Haa ta'u malee ajaja gubbaarraa dhufeen mana ishee saamsuun guyyaa kaleessaa badiita akka malee magaalaa Harar keessaa humnoota tikaatiin butamtee hidhamuun maatiin bilbilaan nuuf himaniiru. Amma 17 huccuu aadaa qabattee iddoo naa kana eegdee gaafachaa turte sababa saniin iddoo qullaa tokko arkannaan isin mogguma san qabdeetuma waan akka bunaa fi aadaalee kana qaqqabatteetuma qubattee turte. Amma immoo iddoo sani gadhiisi jechaatuma gaafatanii turani isinis warreen. Ragaa ta'uu danda'a nam lama sadii fa'a kaayyadhaati bakka kanaan jirutti meeshaa naamu isaanii isin irraa baasaa jetteeni turte torbee takka dura mana ashaganii turanii dhengaddammoo ayyaana kanaaf meeshaan finfinnee irraa guulaa dura bu'u arkanii dhufaniiti meeshaa sanis fuuna ja'anii lakkii asitti meeshaan gaafatamaa waan jiruu fi gurguruu fi naani as dhufee jettee obboleettiin tiyya akkasitti meeshaa san fuutee deemte ergasii ijoollee lama hidhanii turanii. Tolee lamaan sannan isiisa jettee ishiin isaan bira daddeebi'aa turte sababuma saniin biiroos daddeemaa tuma turte haala itti ashagan kan akka bananiif namoota nageenya naannoo Hararii biraas nan dhaqa jechaa tuma turte. Amma boodarra akkuma tasaa dhufaniituma bakka iddoo san marsanii meeshaalee gurtan malee ja'anii ishiin hin jirtu qulfiin hin jiru akkamitti meeshaa eenyu guruu danda'a jennaan ulaa cabsinee fuuna ja'anii mazagaajaa makiinaa fidatanii mazagaajaa makiinaa irratti oguu meeshaa fi galanii ergas nuti deemnee dubbisnee ishiin hidhamtus meeshaa immoo. Idda fuutanii yoo nuti galchinee hoo jennee gaafannee mamiraa geessinee gajaan booda akkasitti karaa iddoo biraatti geessinee jechuudha meeshaa. Torbaan lamaan darban durattis ijoollee isii nama lama hidhanii kan gadhiisan yoo ta'u amma immoo haadha caa hidhanii jiru. Yeroo ammaa kana haati caa magaalaa Harar mana hidhaa boottee jedhamuun beekamu keessa dara namaa jirti. Mirga wabiillee hin arganne jechuun haala haati caa keessa jirtu ibsanii jiru. Magaalaa Harar keessatti jineellaa boottee iddoo ja'anii jira. Baasiidhaaf yaalii goonee turre achitti itti gaafatamaa ramzii ja'aniin tokko ture.
isa gafanne turre inni mo gubba isi gadi sun dandau gubba raiza gubban kun yenyu fakate sindekne motumman etiopia sirna naftenya duri san debsuf ada fi afan oromo akka hin gudande gocha jirachus eraniru woroni hadda dina jala fi gun enyu ma kesan degetani gendet gertani hund kesanu sena turawa gal message tawan tefi yero dan hawasa kesan cina dabadda jechunis damsa dabar fataniru Godina shababa ana fantaletti dargaggoni jumla hidama jiran jedu jirato nani cha bilbilan om ndubise woranni motuma manen jirato tarana nawn derqaman bikil toda buqabdu jede hawasa dorsa jira jiran faiza elias dabal takabdi ajjecha artist aqalu ordofon oromia khesat dulina mota naga hidu cime tifejra woranni motuma magalot oromia addada khesabobon nagenya ummata boresat jira shababa ana fantaletti Warani motumma erga artista Caalu Najjeefame aani chaqeesatti dargaggoota nagaa reebuun hidhee darara jiraa jee jiraattota keessaa kan bilbilan OMN dubbise. Namni kun dabalataan akka jirutti haalli deemaa jiru yaaddeessaa ta'uu hime. Namoonni hidhaman baay'achuu irraan kan ka'e waajjirri poolisaa aanichaa guutee mana nama dhuunfaa keessatti sadarkaa hidhutti gahamee jiraachuu hime. Waraanni mootummaa magaalattii keessa jiru dargaggoota maqaa shororkeessitoota jirutti moggaa sun barbaadaa kan jiran yoo ta'u yeroo ammaa dargaggeessi magaalaa keessa deemuun ulfaataa ta'ee jiraa jira jiraataan fantaalirraa dubbifne. Abbootii qabeenyaa irratti kan xiyyeeffatanii deemaa jiran abbootiin qabeenyaa hundee dhamaatu jiru. Tolli duulli gaafa nutti baname dikkuu dayyaasirraa ka'ee kan biyya kanatti baname dikkuu dayyaasirraa dabalatee hooggantoota Oromoo hidhuu. Dubbi haayilee fidaadhaa sun akka nuti hin deemne jechuudha. Hooggantoota keenya hidhanii achitti akka hin ukkaamsanii jiru. Waan isaan keessa jiranidha. Kanaaf herreemni tokkollee gartee namarraa hin barbaachisu jechuudhaan barbaada. Dhaamsi kan qabu yookaan jiraatu taate wal faana herree waan joogabrummaa haaraa gartee kan bifa haaraadhaan nurratti dagaaga. Guyyaa guyyaadhaan okkoo isaan guddataatti jiran humna jabeeffataa jiran malee laafaa hin jiran. Kanaaf immoo. Waliin taanee sirna naftanyaadhaa kana ofirraa gombisnu isin jira. Yeroo ammaa kaabinoonni dhiiga Oromummaa qaban hidhaatti darbatamaa jiru. Akkasuma qeerroowwan hedduunis hidhamuun dararaa hamaan kan irra gahaa jiru ta'uu madda keenya garasii yaadisaa OMN filaate dubbate. Mootummaan ammoo duula ashaaraa magariisa jehuun dirqamaan biqiltuu dhaabuu qabdu jee hawaasa dirqaa jira. Biqiltuu dhaabuun gaarii ta'ullee. Jalqaba nageenya yoo jiraate sadarkaa sanitti tarkaanfatan waan ta'eef dursa kan kennamuu qabu ammoo lubbuu ilmaan Oromoo harka waraana mootummaatiin ajjeefamaa jirtuuf xiyyeeffannoo kan nuun barbaachisaadhaa jira maddi keenya gara siyaasaa nuuf laate. Kan hidhame deemtee gaafachuuf ulfaataadha. Waraanni ammoo manneen hawaasaa irra naanna'uun dirqamaan biqiltuu dhaabuu qabdu jee hawaasa doorsisaati jira. Lubbuu namaa galaafachaa dirqama mootummaan isinitti kenne hojiirra oolchuu qabdu jechuun ammoo. Mirga namoomaa sarbuu waan ta'eef dhimma kana mootummaan keessa deebi'ee ilaaluu qaban yaada jiraattota dubbifne kanaati. Xumura irratti uummanni Oromoo waliin taanee sirna naftanyaa kana ofirraa gombisuu qabna. Hooggantoonni keenya mana hidhaa keessatti dararamaa jiran dhimma dhuunfaa isaaniif osoo hin taane rakkoo saba Oromoo irra gahaa jiru sababii morman qofaaf waan ta'eef uummanni keenya sagalee tokkoon hooggansa isaa hidhaa baafatee. Abbaa biyyummaa mirkaneeffachuu qaba jechuun dhaamsa isaa dabarfate. Harargee ba'aa magaalaa Wadaayitti waraanni mootummaa jiraattota nagaa dararaa jira jedhame. Reebichi loltoota sirnichaatiin uummata nagaa irratti gaggeeffamaa jiru itti fufuu ibsuun namoonni hedduun humnoota mootummaatiin butamuun achi buuteen isaanii dhabamaa jiraachuutu himame. Lattuu Buushaan dhimma kanarratti waan qindeessite qabdi. Godina Harargee ba'aa aanaa Awwadaay keessatti poolisiin namoota nagaa ganda keessa deemee uleedhaan reebaa jiraachuu maddi keenya OMN itti himee jira. Jiraataa magaalaa Awwadaay ganda urgee kate jaallataa namni jedhamu sababa tokko malee dukkaana isaa keessaa gadi baafamee poolisootaan caccabsamuus maddi keenya OMN itti himee jira. Awwadaay keessaa ganda urgee bakka jedhamu nama maqaan isaa jaallataa jedhamu dukkaana qabaa sababa Oromummaa isaa gabaasanii jechuudhaan. Addootti daggaliti dhugaatii tokko irratti akka amma waan taanetti waraanni mootummaa. Waraana humna addaa Oromiyaa kana kan amma isa tumeeti dhabdoomtee kana suphaana keessaa kabbaate. Amma guneetuma bakka nama waa suphuu geessu jirra bakka cabaa nama deemtuu jira deemee fuudhanii ijoolleen qeeroo deemaniini. Ganduma keessa deemaniiti tokko tokkotti uleedhaan bakka nama jatti itti ijoollee nama jechuu akka.
Oduma wal fakkaatuun godina Harargee bahaa aanaa goorootti namni 13 ajjeecha hacaaluun booda qabamanii hidhaman bakka buuteen isaanii hin beekamne. Maatiin ijoollee kanaas yaaddoo keessa jiraachuu maddi keenya OMN itti himuun maqaa namoota hidhamaniis akka ittaanutti tarreessee gabaasee jira. Godina makana ammas godina Harargee bahaa aanaa goorootti ijoollee namoota 13 egaddoo hacaaluun booda qabamanii deemanii Aki bude dani dani jani matin ngal mana rakaca jalan je cuna makuda sed. Makan dani sokopan lah wadun. Sokopan Yahya Muhammad Ibrahim. Lamapan Ibrahim Amanur. Kadapan Muhammad. Muhammad Amanur. Arfapan Abdurrahman. Muhammad. Shanapan Sadiq Muhammad Ahmad. Jaba Nasru Ahmad. Sehuddin Bakar. Sehuddin Bakar. Aglapan Abdurrahman. Tajir. Surapa Furqan Syarif. Suratakofan Muhammad Nasru. Suratakofan Boju Boja Jamal. Dhumarrattisi sababa Oromoo taanee fi miidhamaa jirraa kanaaf ammoo tokkummaa keenyaan qabsoofnee sirna kana ofirraa kaasuu qabnaa jechuun dhaamsa qabus jiraataan kun karaa OMN akka darbuuf gaafatee jira. Wallaan addaa wayyaa raawwattii raayyaan ittisa biyyaa uummata keenya sababa isin shaneedha jedhuun hawaasa raarsaa jiran jechuun jiraattota gidduudhaan namni garasii bilbilaan dubbiin Oromiyaa miidiyaa neetworkiitti mira. Achuma aanaa baateettis uummata daangaa isaa tikfatu adamsaniidhuu fi doorsisaa akka jiranis hima jiraataan walloon irraa dubbifne kun. Godina kamisee irraati isin dubbisaa jira. Aanaa ta'uu irratti kaleessa lolattu deemaa jira. Uummataa fi humna raayyaa ittisa biyyaa gidduutti lolatu nurratti banamee jira. Lolli sun immoo sababa uummata daangaa eeggatu waliini. Uummanni daangaa eeggatu immoo akkuma beekamu yeroo darbillee lolaa farii waliin akka qabu ni beekama. Uummanni keenya hidhannoodhaan dhukaasaan kan daangaa isaa kan tikfachaa jirsila. Daangaa kan tiksuu qabu mootummaa ture. Uummanni keenya garuu sababa hantina mootummaan daangaa tiksuu dadhabirraan kan ka'e uummata afarii hojii yerootti wal loluuf hidhannoodhaan osuma deemaa jiruuti. Isin warri hidhannoodhaan deemtan kun mota shaneeti shiftaadhaa jedhaniitti dhukaasa irratti bananii. Uummatoonni kanaa yeroo darbe mana irratti jigsan mana hedduu akka jigsan sagalee miidiyaatiin isiniif dabarsineerra. Ammas immoo guyyaa kaleessaa dabala ta'anii namoota horsiisee bultoota daangaa tikfatan kana qawweedhaan yeroo deddeemanitti isaanitti deemaniiti dhukaasa bananiin amma kan namoonni lama akka qabamanitti haga ammaatti ragaa qabatamaa kan qabnu jechuudha. Ammas immoo asuma darbee walloo naannoo baatee jedhamu irratti immoo nama tokkollee akka waan hidhaniitti amma nama saalii ta'eef jedhamu mana murtiitti dhiyeessaniitti sababa mana murtiitti sababa biraatiif dhiyeessanii yeroo mana murtiitti dhiyaatu immoo dhimma biraatiif barbaadame ani akka mana buufata poolisiitti darbaniitti walumaa galatti adamsatu jira. Adamsi kun immoo uummanni walloo diriirraa kaaseeti hidhannoodhaan beekamu hidhannoodhaan daangaa isaa tikfata yeroo ganna ganna immoo horsiisaaf. Gadi gara gammoojjii keessaa horii godaansisa. Yeroo horii godaansisu kanatti immoo meeshaa qabateeti kan godaanu. Horii tikfachuudhaaf qawweedhaan yeroo godaanu kanatti immoo ilaalcha addaa kan kanaan dura hin jirre ammatti akka waan miseensa waraana bilisummaa Oromoo isinii hin shaneedha jedhamaniifaati kan adamfamaa jiru. Uummatni qotee bulaa qulqulluun. Oromo walloo qawwee hidhatee qe'eessaa tikfachuun aadaa kaleessa abboota keenyarraa nutti as darbeedha malee akka isaan jedhan kana uummanni keenya seeraan ala kan shiftummaadhaaf meeshaa hidhatee miti jechuun dubbata jiraataan walloo kun. Uummanni Oromoo hidhannoodhaan socho'uun isaa suni qawwee qabeenyi qawwee abboota isaarraa isa qaqqabe suni har'atti immoo akka shiftaatti isa farrajee akka jiru uummanni gamaan gamanaa akka nuuf quba qabaatu qawwee hiikkachiisuudhaaf qawwee. Kan daangaa eeggachuuf turees kan yeroo horsiisaaf gadi gara gammoojjiitti bu'uu kan diina isaa ofirraa itti eegu qawweessaa haga qawwee irraa kaasee haga uleetti hiikkachiisutti akka nutti jiru uummanni gamaa haa qabaatu kanaafis lolaa jirra malee shiftummaa miti jechuudha. Tibbanumaan aadaa wayyaa raawwatti ilmaan keessan qawwee hidhatanii shanitti makamuu mootummaadhaan lolaa jiran jechuudhaan maatii ijoollee kanneen irraa manneen jireenyaa 20 ol ta'an liyyuu haayilii naannoo Amaaraatiin akka diigame gabaasuun keenna ni yaadatama. Sadan soddoo magaalaa Harbuu Cululleetti hidhaaf reebichi akkuma Oromiyaa bakkoota hedduutti raawwatamaa jiru aanaa kanatti sammaatee jira jedhan jiraattonni achirraa dubbifne. Qeerroon hedduun ammas magaalattii keessaa danfamaa jiraachuu maddeen kan gabaasan Faayizaa Eliyaas bilbilaan dubbisuun waan qindeessite qabdi.
Shawaki balita sadan soddo magala harbu cululeti hidan jumlah hawa senegaya rati rabot majru akum itu fufeti jirajo jirato tajiddu kanen yadisani au MNF kenan. Humniti kamotumma kerrowan magala tikhas tafunanun hid e darara hama irran ga jirachun lagyame. Jiada berga fadi demi afuriamu kerrowan kudan magala tikhas humniti kamotumma ten ukkam famani hid amani jiran janam ni garasi dubbif. Isan kunnen hamma mat choso mana murti tin yatin dararama jiran kan je onamnu kun matin namonni durahida mani dakanila lufammo kan huguraman taus dubbate namni magala harbu radu bifneto ko akai mutti buyu makale sa tu dargagonni bayen magala te kai sabuta mun damani juruja jalatoma jeta modu matalinde ele jeta modu mabu jera hamma mat te gero mana kenya dalani tu dararama ju Kade sade nama wako haidu diramu jasa ngadu ngadu jasa itu ngadu wako haidu hanyaramu jasa zani menoji hesa sugani gashani tutup. Halli magalati khas sejuru ya desa tuun wal kabate ammalli rebi chafi dararan humna tikamotum matin rawat majru cime kanitifu fitau odesi garasin rakkabe kan mirkana isur. Walu magalati namun ni magalati khas saballi sato kun malati hidaman tilmaman gara namo ta kurashanitti kan diatan taw madkhanya sadan soddo rayade sanuf gumacce ibsete jir mana hida khe satti amo namo ta durani damani jirani fi khanne namma hidaman iddo ta kotti walitti qaban wantef rakko daaja namni dimma kanetti de nyan be man hida gutamun iddo lamatti namo ta qodanille namonni durani daman baqe wantef dukuba covid ko sagalef salpatti saatila mudan dawjechun dubbata namni kon Oduh kena tumuratin godina borana tidak balu nibil segena umata sawa wali tibu suta tafa caka jiran jirato taki dura nam negara sibil bilan dubbir ni himera. Gama beratin maka dula syara magari isa jadun bikin tu dabu kabdu je cuda hawa sedur sa jirato tu himami. Nai mamar di makana rati wang kendesi tekabdi. Godina borana khesati umata wali tibu su shirri gara gara tatama jira jami. Shirri kunis kamo tamo tumma bulca jirun akate maddin gabasani jira. Abenya sabak kasitu gu Bate jechun godina borana khesati wal ibde hawasa giddutti umuf ololli gaggeffama jiru ballatahu ibsu jiraattonni OMN fi yaada kennan. Gama biraatiin biqiltuu dhaabaa maqaa je'uun fedhiin ala ummata dirqisiisaa jirus je'ame. Ashaaraa magariisa maqaa je'uun fedhii hawaasaatiin ala ummata dirqisiisanii biqiltuu akka dhaaban taasisaa jiran ja'a jiraataan godina boranaa OMN dubbise. Biqiltuu dhaabuun gaarii mitiin jennu haa dhaabanii garuu maqaaf ta'uu hin qabu ja'a. Biqiltuu dhaabanii bishaan obaasanii hangas dhaabne jechuun oduu odeessuun wanni qabatamaan jiru hin jiru ja'a. Godina boranaa irraa kan dubbisaan jira. Umati sama ada uti wang kena gora kena wan ngerti di hedu isani birama di ma juru huba di irati dama ke di halu juru toku mum wala ke toma toro mas ke juru wal jabe se toku mata jabe sari osu mati cucu adara tanung berani war da kuno yo lalu andi las ke juru wari gama las kucu wada lafa mas jenu kente dani dura ke kitu daba dani umata kitu ma umat ma kedi sengkam ne ga kitu daba uni bisu kasa e wang gari da ada uti galu aku be kamu hati faya dama ni ne maga ada si wana kasi sani dani wang kamu faya dama ni Kita dan umat apa nafas misalnya dula syara magari saja dan umat amma temani magara malabas untuk kotu dema jerah atau kotu dalam gari mungkin jenuh ada bani guru maka ada apa ungkapu aja dah guna lagi dema ni bicara nafas umna mini osonta ni dah bani itu agan ada mana jadinya kau odu tuh dia sunat lagi wanti kau bata mandiri dulu guru kotu dalam kau komit ini dalam gari saya wani garu mas mencela wah kau bata manusia mana jangan tahu kau bama lewa nak kasih tahu ungkapu jenah Addachi ummata addaan baasanii wal nyaachisuuf baay'ee irratti hojjetamaa jira kan jiru jiraataan godina booranaa irraa bilbilaan dubbifne kun haalli naannicha keessa jiru kan oromiyaa biraatiin addaa mitii ja'a. Artisti Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29,2020 ji'a guyyaa akka irraa erga ajjeefamee kaasee namoonni hedduun naannicha keessatti hidhamuu fi hedduun dararamaa jiraachuun gabaafamee ture. Garuu dhiyeenya kanaas ummatoota sabaan walitti buusuuf dabni hojjetamaa jiru daddaffiin hin dhaabbatu yoo ta'e miidhaa kana caaluuf godinicha saaxiluu danda'a jechuun sodaa qaban jiraattonni ibsatanii jiru. Haalli uummata irraa bobba'anii uummata wal nyaachisuuf tokko ta'an addaan baasanii wal nyaachisuuf baay'ee tokko irratti hojjetamaa jira. Kanaaf uummanni keenya waan itti irra damma fakkaata diraamaa kun waan fashalaa fakkaata. Haalli jiru guutuu Oromiyaa keessatti akkuma beekamu
amma sa kanati amantiidan khutaadan ummata wulnyaaji su tokkoti de majra kanu wadi gen garun darra dammage di wan kana drama kana artisani de su kaban jenna motumman Ethiopia akuma sirnota dabranna ma ajjesu hidu fi imammata kokkodani bitutti fayyadamunis umri ango isa dere fatuf hojjatta jirajan Tolika haka bajimtota dawatota Oromia Media Network uduna rakope fane kanan gamma dawatanida Udude sunis wajin kantora nusmaan bayut ugesi kamera afike ndesan sur sagali Abdi Jamalile na wajin ture kopile Oromia Media Network afanitufufu